Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du. Obboleeyyan kiyya kan Islaamaa, Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bakka jirtanitti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nagee isinitti haa ta'u hunda keessanuu. Rabbiin dandahaadha. Dilii teenya hunda Rabbiin rahmata isaatiin irra nu haa dabru. Dilii teenya xiqqoo, guddoo, tan beekaa daleyne, tan wallaalaan daleyne, tan firratti beeynu, tan duba gartee fir daleynee irraanfannee dabarsine, tan amma keessa jirruu fi tan ganaa itti dhufnullee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala rahmata isaatiin irra nuuf haa dabru, rahmata isaatiin nuuf haa araaramu. Viidiyoo gabaabaa kana keessatti duba gartee kara gabaabaadhaan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dilii tee akkasiif araaramu ni feeta. Nam tokkolleen dilii isaa baadhatee fuula Rabbi isaa kan barbaadu tokkollee nu hin jiru. Nu hundaahu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dandaha. Akka garaa haadha keenyaa keessaa baanitti Rabbi nu deebisee fuula isaa nu haa geessu. Khaatimaa Rabbi nu haa tolchu duba. Nam tokko badii isaa baadhatee, wanjala isaa kana baadhatee fuula Rabbii namni dhaabbachuu barbaadu nam tokkollee nu hin jiru duba. Namuu dilii isaa taraa qulqullaaweeti fuula Rabbii isaa dhaquu fedha. Tayyib. Duba kara gabaabaadhaan diliin tee akkasiif araaramtu, Rabbiin akkasiif araaramu, akkasiif irra dabru ni feeta. Anis niin fedha, atiis ni fedha, namuutuu ni fedha. Hadiisuma xiqqashaa bareedaa kana duba gartee hujitti naa hiiki. Inshaa Allah achi boodallee fuudhiitii share godhii dabarse. Sababa ati share gooteen namni hadiisa kana dalagee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nama saniifillee tawbaa deebi'ee sawaaba nama sanii Rabbiin siif katabuutu mala duuba gartee. Qalbiin na caqase. Nabiin maal jaan sallallahu alayhi wa sallam hadiisa sahiha keessatti, gabaabaa hadiisa sahiha keessatti maal ja'an? Namni salaata waajibaa booda, namni gizee salaata salaate, fakkeenyaaf zuhrii haa ta'u, asrii haa ta'u, maghriba haa ta'u, ishaa'ii haa ta'u, salaata fajrii akka salaata subhii haa ta'u, namni salaata waajibaa erga salaatee booda taa'ee Subhaanallah hogguu 33 je'e, Alhamdulillah hogguu 33 je'e, Allahu Akbar hogguu 33 je'e, waliigala meeqa? 99. Dhibbeeysaa Laa ilaaha illallahu wahdahu laa shariika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir. Namni je'e, irraan deebi'a. Namni salaata waajibaa booda Subhaanallah hogguu 33 je'e, Alhamdulillah hogguu 33 je'e, Allahu Akbar hogguu 33 je'e, 99 taha waligalatti. Dhibbeeysaa Laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir je'ee namni dhibbeeysaa guute, ghufira lahu, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dilii isaa ni araaramaaf je'eeti fakkeenya kaaye. Maal jedhe Rasuulli sallallahu alaihi wasallam? Osoo diliin isaa akka hoomacha baharaa heddummaatte. Hoomochi baharaa kun hangam takka heddu? Lakkeetee fixuu dandeessaa hoomacha baharaa? Osoo diliin isaa hangas takka kan heddummaattu taate, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dilii isaa ni araaramaafi. Wanni sirra jiru, obboleessa kiyya, yaa obboleettii tiyya, yaa haadha tiyya, yaa abbaa kiyya. Gizee salaata salaatte hin fiigin, gizee salaata salaatte hin cehin, gizee salaata salaatte hin jarjarin. Bar wallaahi subhaanallah hogguu 33 jechuun, Alhamdulillah hogguu 33 jechuun, Allahu Akbar hogguu 33 jennee dhibbeeysaa Laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir jennee dhibbeeysaa guutuun waan daqiiqaa 2 3 biran kun daqiiquma 2 3 salaata booda if qabdee fiiguu dhiistee sabbartee teeysee dilii tee duba gartee osoo isiin heddummina keessaa hanga hoomacha baharaatillee taate Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa siif araaramaa jechuudha. Kanaaf boruun godhu osoo hin jenne, inshaa Allah iftaaniin godhu osoo hin jenne, amma gizee salaanni sitti gahe, namuu bakka jirtanii gizee salaanni isinitti gahe, osoo yeroo achi dheeresinee hin qabne, inshaa Allah hadiisa kana hojiitti hiikuudhaaf haa qophooynu. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nuuf haa laaffisu. Diliin teenya silattuu hedduudha, wallaahi hedduu. Akkuma rahmata Rabbiitiin lafa tanarra deemu jira malee, silaa wallaahi akka dilii teenyaatiin duba gartee waa silaa nama lafa tanarrallee deemuu dandahu miti. Rabbiin ija rahmataatiin nu haa millatu, dilii teenya hunda Rabbi nu haa dhiisu inshaallah. Hadiisa kanatti haa dalaynu. Hanga viidiyoo biraatti wal arkinu nagayaan naa tura. Hedduun isin jaaladha, hedduun isin kabaja, bakka guddoon isinii qaba inshaallah. Nu hundaahu Rabbiin jannata keessatti waliin nu haa qabu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.